Tulluu xiqqoo raphooleen koruu fadhaa eela darba fagoo meettoo waraabuu fadhaa diida guddaa harawween duuluu fadhaa faaruu guddoo irraa gootaan faarsuu fadhaa faarsee dhaaduun fadhaa dhaadee dhaadheessuun fadhaa qaciicaa lammiitiyyaa waan jettu naan jedha. Farda gurraachaa lagarra kaachisanii osoo wal jaalannuu wal nu wallaalchisanii sirba dhagayaa guddate leenci Amboodhaa mul'ate. Burqaa gootummaa dachiin tokkummaa keenyumaa Amboo qacinaan gincii bishaan daakkiin ammaa achi. Amboo yaa haadha gootota kumaa kennaa keessanii hedduu cimaa. Amboo yaa lafa waan baay'ee siyyaamaa na jalaan jettu wayyee. Fincaa gudar fincaa hulluuqaa haroo wanci bishaan gosa meeqaa. Yaa biyya Looreet Tsaggaayee Gabramadiin Qawwisaa yaa biyya Looreet Ejjetaa Gabbisaa yaa biyya Hacaaluu Hundeessaa Gadaameessaa Keetii Ameessaa gootota sodaan Beenedeessaa kennaa rabbiitu kunuu badhaasaa. Osoo xiqqaa boora kaachisaa Amboo keessa olii kedda deebisaa ilmi Hundeessaa boonsaa manniidhaa isa naanneessaa hidhaa isa qaree isa jabeessaa. Dhugaan dhiira jechuun isaa leenca sanyii qeerransaa kun ilmi sabaa leenci Hundeessaa dhangaan afaan isaa guba qabbaneessaa. Cabaa keessa keenyaa hubee buqqaa fayyisaa antummaa sabaa irraa calaqqisaa bakka taatuma qofa baasee mul'isaa bakka taatu qofa baasee mul'isaa. Aceen ilmi Hundeessaa mana hidhaatti barsiisaa ifiif walaleessaa ifiif jedhaleessaa buurrii aartii hojiiwwan biraatii. Sirba sagaliin bahanii lafa dhiiraa ga'anii barreessaa jedhaleessaa ilmi Hundeessaa boonsaa leenci guddattuu horroo mataan qarree fi qeerroo goonni sodaan beekne takkaan injifata roorroo kan qara dubbatee karaa deemsaa filatee qallaan mudhii haroorisaa bishaanis daakee gartaa leenci Amboon baaftee waaquuqaa nurraa buqqaaftee maal qabeeyoon si faarsee dhugaa kee dirree baasee tana maaliin irraa hasaasa gadi galuun nama qisaasaa lafa seenaa dubbataa seenaayyuu hubataa eessayyuu dhaquu ni mul'ata eenyummaan boonee jiraataa dubbiin taane namaa aarsaa jettuun nama dhaamsaa nama aaree dubbiin firraa waa baasaa daamaa sakaalee mee tuqii ilaalee akka hiriyyeen qomoo walirraa dheessu agartaa haadii harree harkaan qolata jirri biyya gootaa biyya dhiiraa shawatti daraare shimallee. Yaa warra kibbaa isinumaan nu jibbaa yaa warra kaabaa cubbuu yaataniin tana nurraa dhaabaa yaa warra lixa biiftuu diinni Oromoo isin biraa hin kuttu yaa warra Finfinnee hayyuu akka Hacaaluu akka nurraan galaafanne yaa warra jiddugalaa dhiira taanaan akka gootaan lolaa yaa warra lixa biiftuu biluu gootaa akka nu baaftu. Tokkicha akka torbayyaa'ii bareentumaa barumtumti gootumaa hin gaafatinuma. Eemmolee yaa garba ciisaa Oromiyaa maaltu gadhiisaa dinnaan dinnee nu ijoolleen tuulamaa tan abdiin kunne ogeeyyiin gameeyyiin nama hedduu Oromummaaf ifkannee arguuf bilisummaa. Iddoo hundatti gaafii deebisaa infinashii haadhaa abbaatu taaddasa balaaleeffattuu gabrummaa. Faana dhooytuu bilisummaa rakkoo sabaa yaachisaa leenci fakkii abdiisaa wallee isaa takka takkatti ilaaluu humnaa hin qabu ni uyyaalu. Sagaleen biyyaa ceekiyyaa furtuun furmaataa rakkoo fi dhibee jimmaas bu'anii ceenii gibee hawaashiis gaddarbee shaggooyyee sirbee Hacaaluun kiyya sagaleen biyyaa naatoo wasanuu ilmi laggasaa sirbee wallisaa wallee hangafootaa itti fuftii. Isinin kutin.